Bilisummaa Oromoo, miseensota koree gidduu Adda Bilisummaa Oromoo, akkasumas hoogganoota, hoogganamtoota, waliigalattis miseensota Adda Bilisummaa Oromoo, ummata bal'aa Oromoo fi keessummoota keenya kabajamoo har'a sirna kanarratti nu wajjin argamtan, dursee egaa sirna eebbisaa qaadhimamtoota miseensota Adda Bilisummaa Oromoo fi dabballoota Adda Bilisummaa Oromoo irratti yaamicha keenya kabajanii fi sirna keenya irratti argamuuf egaa qooda fudhatuu keessaniin gammachuun itti dhaga'ameen isin ibsuu barbaada. Uummanni Oromoo bara dhibbaa ol dabraniif biyya isaa irratti mirga isaa, mirga silaatii akka sabaatti, akka uummata tokkootti qabaachuu qabu dhabee, eenyummaan isaa tuffatamee, abbaa biyyaa ta'uun isaa hanqatee, wanneen inni silaatii ittiin beekamu hundinuu awwaalamanii erga turee, ammaan kana qabsoo bara dheeraa booda sadarkaa kanarra gahee, har'a kallacha isaa Adda Bilisummaa Oromootiin durfamuudhaan humna qabsoo uummata Oromoo ijaarameen humna mirga Oromoo kabajsiisuudhaaf qophaa'een kabajaan biyya isaa irratti qabaachuu qabu deeffachuudhaaf yoo mirgallee qophaa'ee yeroo itti argamu. Uummanni keenya barreen cunqursaa alagaa jala ture kana keessatti mirga isaan malu argachuudhaaf fi deeffachuudhaaf yeroo qabsoo ittiin godhin, yeroon inni itti mugee fi dagate hin turre. Haa ta'uti sababaalee garaagaraa kan uumamaa turaniin hanga ammaa biyya abbaasaa irratti sadarkaa lammaffaatti lakkaawamee jiraachuun isaa eenyullee haaluu kan hin dandeenye. Haala kana ifirraa jijjiiruu fi biyya abbaasaa irratti abbaa biyyummaa isaa mirkaneessuudhaaf wanneen isa barbaachisan guuttachuuf tattaaffii godhu keessatti barreen 17n dabran keessatti humna isaa kan dursuu fi kan isa qajeelchu kallacha isaa kan ta'e Adda Bilisummaa Oromoo ijaarrachuun sadarkaa duraatti injifannoodhaan mirga isaa gonfachuudhaaf haallan murteessoo ta'an keessaa tokko guuttachuu danda'e jechuudha. Dabrees dhaaba polotikaa kan horate kana akka akeekni isaa fiixa ba'u gochuudhaaf haallan barbaachisan hundaa'u guutee argamuu fi qophaawaa ta'uudhaaf karaa hidhannootiinis taanaan humni keenya, jechuun Addi Bilisummaa Oromoo kan kallacha ta'ee nu dursu humna Waraana Bilisummaa Oromoodhaa ijaaree, yeroo haalli gaafatetti qabsoo hidhannoodhaa if qusannoo malee haallan hangam jajjabaatan yoo uumamanis dandahachuudhaan tarkaanfiilee hin tuffatamne fudhachuun uummanni Oromoo yeroo duraatiif erga gabrummaa jalatti kufe booda har'a ifaa sadarkaa tokkootis ta'u akka arguu fi mirga abdachiisaa akka gonfatu gochuun danda'amee jira jechuudha. Addi Bilisummaa Oromoo durumarraa kaasee uummanni Oromoodha yoo mirga ofii biyya ofii irratti qabaachuu isa barbaachise, kun immoo waan hafuu hin dandeenye fi kan seenaadhaan ummanni kamiyyuu mirkaneeffatee as gahee akkuma ta'uu isaatiin, ummanni Oromoos dhaaba polotikaa mataa ofii qabaachuunii fi humna mirga isaa kabajsiifatuun qabaachuun barbaachisaa ta'uu kan itti amanee irratti dalagaa turee fi har'as irratti dalagu, kan borus irratti dalaguuf jiraatu jechuudha. Egaa akeeka uummanni Oromoo hiree fi biyya ofii irratti akka murteeffachuuf mirga guutuu qabaatu gochuudhaaf saganteeffatame bakkaan gahuudhaaf. Humna kanaaf barbaachisu yeroo yerootti akkuma haalaatti qopheeffatamaa akkuma as gahametti, har'a akkuma isinuu uummanni keenyaa fi kabajamtoonni keessummoota keenyaa argitanitti, humni waraanaa bilisummaa Oromoo cimsuudhaan nagayummaa keessatti mirgi uummata keenyaa kabajaa akka qabaatu gochuudhaaf, haalli immoo boora'u yookaan barbaachisaa yeroo ta'utti mirga uummata Oromoo kabajsiisuudhaaf, irree uummata Oromoo cimsuuf, humna uummata bal'aa keenya keessaa qabsoo isaatiif Adda Bilisummaa Oromoo jalatti hiriire ijaaruudhaan, leenjisuudhaan, karaa polotikaa fi qalamaatiinis barsiisuudhaan qopheessee asiin gahee jira jechuudha. Yeroo leenjisaa kan dabre kana keessatti humni keenya kun osoo rakkinoota garagaraa kan qilleensaa, kan jireenyaa osooniif isa hin iggitinii fi itti hin rakkatin, qabsoo keenya kan qalamaa, kan keessattuu kan afaan Oromoo barreessuudhaan barachuudha, akkasumas immoo barnoota karaa polotikaa yookaan karaa siyaasaa jala bu'ee fudhachuudhaan haala boonsisaa fi haala gammachiisaadhaan barnoota isaa xumuratee jira jechuudha. Karaa kaaniin uummanni bal'aan keenya kan kanuu jiruu fi kan fagoo jiru sagantaa naannawa kanatti jalqabame kana akkuma karaalee biraatti deeggarsa irraa eegamu hundaa'uu gochaa turee fi humni qabsoos akkasuma immoo wanneen qabsoo kanaaf barbaachisu guutuunis ummata keenyarraa kan eegamu ta'uu isaa beekuudhaan, waan eegamaa ture olitti dhugumatti haala boonsuu fi jajjabeessaa fi mirqaansaa ta'een gargaarsa guddaa laachuudhaan sagantaan kun rakkinni tokko osoo hin mudatin akka fiixa bahu qooda nuu kennee jira jechuudha. Egaa kanarratti durattis Addi Bilisummaa Oromoodha. Humni isaa, qabeenyi isaa, wanneen barbaachisan hundinuu kan uummata Oromoo, kan biyya Oromoo irraa argamu jechuudhaan kan amanuu fi kanarrattis hundaa'uudhaan kan dalagu akkuma ta'uu isaatiin, har'a immoo haala uummanni keenya agarsiise kana hedduu kan itti gammannee fi abdiin uummata keenya irratti qabnu yoomirrallee daran akka cimu kan nu godhe jechuudha. Eenyullee maqaa ofii biyya ofii irratti dhabuun hafnaan gaafatamuu hin jaalatu. Eenyullee seenaa ofii dhabuu hin fedhu. Eenyus aadaa isaa dhabuu hin jaalatu. Sabni kamuu yookaan mataan nama tokkootu kan afaan ifiitiin dubbachuu dhoorgamu yookaan afaan isaa jalaa gadi qabamuu fi akka hojiirra oolle taasifamu kan fedhu itti hin fakkaatu. Uummanni Oromoos taanaan biyya isaa Oromiyaa irratti kanaan dura akkuma waliin quba qabnu, wanneen yookaan mirgoota uummanni tokko bakka jireenyaa biyya isaa irratti hafnaan addunyaa kana keessatti qabaachuu qaban hundaa'uu dhabee asafuun isaan jaalatamaa jechuudha. Wanti uummanni keenya, kallachi uummata keenyaa Addi Bilisummaa Oromootis dadhabate cunqurfama. Gabrummaa biyya keenya irratti mirgi keenya mulqamee sadarkaa lammaffaatti jiraachuu. Namni biraa akkaataa nu itti jiraannu nu murteessu. Kana didaa turree, har'as ni mormanna, borus mormachuuf qophii. Gurraachi, adiin, diimaan yookaan immoo magariisni yoo jiraates, kan samirraa bu'ee dhufullee osoo kan argamu ta'ee, eenyu jalattis biyya keenya irratti kana seera kanaan bulii, heera kanaan bulii, akkana bulii nuun jedhu akka jiraachuu hin feenu jechuudha. Abbaan nu wajjin biyya keenya irra jiraachuu barbaade, mirga uummata keenyaa kan inni biyya ifii irratti qabu, abbaa biyyummaa isaa kabajuudhaan nu wajjin jiraachuu ni danda'a jechuudha. Oromiyaa irratti yoomillee taanaan murteessan uummata Oromoo qofaa jennee tamanna. Kana mirkaneessuudhaaf akkuma jedhan deebi'a, Addi Bilisummaa Oromoo akkasumas uummanni bal'aan keenya har'as borus qophiidha jechuudha. Humni qabsoo keenyaa kan har'a argitanii fi kan kanaan dura ture, kan borus qabsoo kanaaf hiriiru, akeeka Adda Bilisummaa Oromoo fi akeeka uummata bal'aa Oromoo kana bakkaan gahu kan qophaa'e jechuudha. Kanarraa kan hafe mirgi abbaa biraa kan inni dabreetiin saamuu barbaadu yookaan miidhaan addaa uummata keenya ittiin dursaa turee fi har'allee ittiin dursuu, borus ittiin dursu isa kanaa jechuudha. Kana uummanni keenya hanga maayyiitti nuu fudhachuudhaan akka Adda Bilisummaa Oromoo jalatti hiriiree fi tinnisee hanga maayyiitti akeeka ofiitiin xabaafachuudhaan akkuma ummatoonni biyyi biraa biyya ofii irratti kabajamanii jiraatanitti kan kabajaa ifii harka ifiitti galfatee jiraatu ta'uu, qabsoo bifa barbaachise hundaa'uu haala nagaa keessatti akka nagahummaa danda'ametti, haala biraa keessatti immoo akka barbaachisetti akka itti fufuuf uummanni keenya haa qophaa'u jenna. Egaa leenjifamtoonni keenya kanarraa hamilee mirga uummata Oromoo, bilisummaa Oromoo guutuu argamsiisuuf kabajsiisuutiin kan qophaa'an, kan mirga uummata biraa kabajan, kanneen naamusaan ciman, kan uummata keenya fi uummata cunqurfamaa biraas rakkina keessaa bahuudhaaf qophaa'oodha ta'uu isinii ibsaa, asitti argamtanii gaa sirna keenya kan humna kanaa eebbisuudha irraa qooda fudhachuu keessan isinis baga gammaddan jechaa, nus gammachuu qabnu isiniif ibsaa, kanumaa inaasuu akee xumuradhaa. Injifannoo uummata Oromoof. Gootowwan Oromoo waamee qabneessaa, alaabaa Oromoo warreen ta'an aarsaa. Gootowwan Oromoo waamee qabneessaa, faajjii saba keenya warreen ta'an aarsaa. Nadii Gammadaa fi Alamuu Qixxeessaa. Maammoo Mazammirii Beellamaa Bakkasaa. Dooktar Muktatoomaa Abbaa Dhiqaf Shaangoo. Si kaasu jecha namatti rakkoo. Arsadaan argamte simbaan salaamaa koo. Wareegaan argamte simbaan salaamaa koo.